warroonni telegram account qabdan telegram yeroo amma kana koodii gara biyya keenyaatti ergaan jiru kana warroonni email telegram account keessan irratti aadin godhi yookaan immoo telegram account keessan irratti waliin qabsiisin akkamitti wal qabsiisuu kan dandeessan isinitti agarsiisa. Qofa security bilbila keessaniitiif yookaan immoo account keessaniitiif hedduu tokko murteessaadha. Two step verification fi emailiin jechuudha. Wantoota sadiitu jira. Wantoota kanneen sadiin tartiibaan ilaalla. Tokkoffaa akkaataa ittiin telegram account keessan irratti email keessan aad godhachuu dandeessan. Lammaffaa immoo two step verification akkamitti on godhachuu kan dandeessan ni ilaalla. Sadaffaa irratti immoo passcode lockii account keessan kan telegram akkamitti aad godhachuu kan dandeessan ni ilaalla. Wantoonni kunniin sadeenuu murteessaadha. Yoo yaa shamar kafuun akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channelii Soof Maraappi bakkuma jirtanitti nageenya kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haadha qabu jecha viidiyoo har'aa keessatti kan ilaallu warroonni telegram account qabdan telegram yeroo amma kana koodii gara biyya keenyaatti ergaan jiru kanaan dura immoo akkaataa ittiin karaa ittiin koodiin akka isiniif ergamu gochuu dandeessan isinitti agarsiisee jira. Viidiyoo kanaan immoo kan ilaallu warroonni email telegram account keessan irratti aadin godhi yookaan immoo telegram account keessan irratti waliin qabsiisin akkamitti wal qabsiisuu kan dandeessan isinitti agarsiisa. Sababni isaas maalidha? Tokkoffaa security bilbila keessaniitiif yookaan immoo account keessaniitiif hedduu tokko murteessaadha. Two step verification fi emailiin jechuudha. Wantoota sadiitu jira. Wantoota kanneen sadiin tartiibaan ilaalla. Tokkoffaa akkaataa ittiin telegram account keessan irratti email keessan aad godhachuu dandeessan. Tokko ni ilaalla. Lammaffaa immoo two step verification akkamitti on godhachuu kan dandeessan ni ilaalla. Sadaffaa irratti immoo passcode lockii account keessan kan telegram akkamitti aad godhachuu kan dandeessan ni ilaalla. Wantoonni kunniin sadeenuu murteessaadha. Keessattuu account keessan kan telegram yeroo badetti deebistanii argachuudhaaf yookaan immoo namoonni salphamatti account keessan haqa akka hin gooneef yookaan immoo akka hin hatneef hedduu tokko murteessaadha. Dabalataan immoo yeroo ammaa kana telegramni account keessaniif yookaan immoo yeroo account keessanii deeffadha jettan koodii gara biyya keenyaatti ergaan jiru. So karaa email keessaniitiin salphamatti isiniif erguu danda'a jechuudha. Karaa email keessaniitiin koodii keessan salphamatti argachuu ni dandeessanii. Kanaafiyyuu warroonni hanga ammaatti account keessan kan telegram irratti email keessan aadin godhin yookaan immoo email keessan account keessan kan telegramaatiin waliin qunnamsiisin har'arraa qabdanii account keessan kan telegramaatii fi email keessan walitti sync gochuu yookaan wal qunnamsiisuu ni dandeessan. Sababni isaas maal akka ta'e booda bal'inaan ni ilaalla. Keessa seenee detail jechuudha. Koodii salphamatti isiniif erguu hin danda'u telegram yeroo ammaa kana Itoophiyaa keessatti. So kan hambisuudhaaf wanti isin gochuu qabdan email keessanii fi account keessan kan telegram wal qunnamsiisuu qabdan. Kanas akkamitti wal qunnamsiisuu akka dandeessan viidiyoo keenya kanarraa keessatti ni ilaalla. Hanga dhumaatti yoo nafaana turtan akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Warroonni YouTube channelii kanaaf haaraa taatan immoo subscribe, like, share gochuun hin irraanfatinaadha. Daai gara barnootichaatti. Duraan dursitanii gara telegram keessaniitti ni seentanii ergasii immoo akkaataa ittiin telegram yeroo ammaa kana koodii isiniif ergaa hin jirre haa ilaallu. Mi'a asirratti jalqaba irratti gara bilbila kan kootti naaf ergamu naaf hin ergu kan jedhu ni ilaala jechuudha. Kanas gochuudhaaf egaa accountiin kun isa biraatti waan ta'eef isa kana dabalataan kan biraa aad goone jechuudha. Klik erga godhee booda asirratti mallattoon viinii ergamti ishee irratti klik gootanii ergasii immoo add account application tokkoon accountii telegrama garaagaraa fayyadamuu ni dandeessanii add account jechuudha. Ergasii immoo akkuma asirratti argattan yeroo jalqabaatiif yookaan immoo accountiin keessan kan telegrama bilbila keessan irraa yoo bade yookaan immoo passwordii isaa yoo dagattan asirratti jalqaba irratti country ni filattanii fi ergasii immoo country kan koo ni filadha jechuudha. Biyyatti argamtan jalqaba ni filattanii. So an filadhee jira ergasii immoo lakkoofsa bilbilaati phone number isin gaafata jechuudha. Phone number keessan yookaan immoo lakkoofsa bilbilaa keessan asirratti ni galchitan jechuudha. Asirratti bakka dakanaa kanarratti lakkoofsa bilbilaa keessan asirratti erga galchitanii booda asirratti mallattoon xiyyaadhaan argamti ishee irra klik gootan. Ergasii immoo yes jettan. So amma yeroo kana bilbila kan koo kana irratti maal naaf erguu qaba? Koodii naaf erguu qaba. So koodii hin ergu amma telegramni. Sababni isaas garamitti akka ergu immoo isinitti agarsiisa salphamatti jechuudha. So kana sirreeffachuudhaaf immoo email keessanii wal qunnamsiisuun murteessaadha. So akkuma asirratti argattan choose a login email naan jedha. Kanaaf kana jechuun maalidha? Email keessan irratti kan isiniif ergamu waan ta'eef passwordii yookaan immoo digitii 6 kan ta'e passwordii sun bilbila kan koo irratti karaa SMS-tiin naaf hin ergamu. So akkuma asirratti argattan email kan kee choose godhi yookaan immoo itti guuttadhuudhaan jechaadha. So kanaaf maal gootanii asirratti add gochuu dandeessan. Asirratti add gochuudhaan email keessanii wal qunnamsiiftanii ergasii immoo email keessan irra deemtanii salphamatti achirratti wal qunnamsiisuu ni dandeessanii koodii achirratti isiniif ergama. Email isin asirratti guuttan email ni guuttanii ergasii gara fuulduraatti deemtan. Steepii isa kana kanaan dura viidiyoo darbe irratti isinitti agarsiisa waan ta'eef isinitti agarsiisuun barbaadu. So email keessan kan hin daganne asirratti ni guuttanii ergasii immoo koodiin kan isiniif ergamu email asirratti isiniif kenname irratti email keessan irraa koodii erga fudhattanii booda asirratti ni guuttanii ergasii immoo next yeroo jettan email keessanii wal qunnamsiiftanii jirtan. Garuu warroonni immoo direct account keessan irratti email keessan add godhachuu barbaadan immoo maal gootanii asirratti account keessan irratti osoo accountiin keessan hin badii yookaan immoo hin bahin jechuudha. Asirratti mallattoo sarara sadii kanarratti klik gootanii ergasii immoo setting keessa seentan settings kayyatu keessa seentan yeroo baay'ee asirratti yes jechuu
jechuun dagatinaadha. Kan lakkoofsi bilbilaa kun keetii moo keetii miti isin jechaadha. Yes jechuudhaan asirra bira darbaadha haala kana yoo kan isin fidu ta'e. Ergasii immoo asirratti wantoota emailii keessanii qulqullumsiisuudhaaf maal gootanii privacy and security kan jedhu keessa seentanii hedduu tokko salphaadha. Asirratti wantoota kanneen sadiinuu ni ilaalla. Tokkoffaarratti two step verification akkaataa ittiin on godhachuu dandeessan. Two step verification namni gara akkaawuntii keessan telegiraamaatti yeroo seenu tokkoffaa meeseejii isiniif ergee isin beeksisa. Lammaffaa salphamatti namni garanatti seenuu danda'u gara akkaawuntii keessanitti jechuudha. So isa kanas akkaataa itti on godhatan. Lammaffaa passcode lockidha. Akkamitti passcode lockii keessan akka on godhatan. Kana jechuun bilbila keessan namni isinirraa fuudhee passcode lockii kana yoo kan hin beekne ta'e salphamatti gara telegram keessanitti seenuu danda'u jechuun akka bilbila keessan yeroo passwordidhaan piniidhaan banatan jechuudha. Akkanumallee passcode lockii keessaniin cufuu ni dandeessan akkaawuntii keessan kan telegramaa jechuudha. So kanneen isinitti agarsiisa. Sadaffaa emailii keessaniin akkamitti walqunnamsiisuu kan dandeessanidha. So inni jalqaba two step verificationidha. Asirratti two step verification kan jettu kanarratti kilik gootanii ergasii immoo two step verification keessan asirratti start gootan create gootan jechuudha passwordii. So set password kan jettu kanarratti kilik gochuudhaan ergasii immoo asirratti password dagachuu hin dandeenye asirratti ni guutan. Passwordii kana gonkumayyuu dagachuu hin qabdanii. So passwordii kana asirratti ni guutan jechuudha. Passwordii keessan immoo asirratti ilaaluu dandeessan. So ergasii immoo mallattoo xiyyaa kanarratti kilik gochuudhaan gara fuulduraatti deemtanii jechuudha. Ammas irra deebiidhaan re-enter password isin jedha. Passwordii keessan isa jalqaba guutan osoo hin dogongoriin osoo hin jijjiirin asirratti irra deebiidhaan ni guutanii ergasii immoo xiyyaa kanarratti kilik gootan. Ammas passcode hunt. Passcode hunting kun maalidha? Inni jalqabaa kun akka tasaa yoo kan dogongoratan taate yoo kan dagatan taate passwordii isa lammaffaadha create gootan. Lammaffaan inni kun huntiidha. Isa yoo kan dogongoratan taate yookaan immoo yoo kan dagatan taate isa kanas akka dabalataatti qabachuu dandeessani. So kanaafiyyuu isa dabalataa jijjiiree asirratti ni guutaa. Ergasii immoo xiyyaa kanarra kilik godha. Asirratti wanti isin beekuu qabdan skip keetu kanarratti kilik gochuudhaan illee bira darbuu dandeessan. Password hintii keessan garuu asirratti yoo guutan hedduu irra filatamaadha jedheetii yaada. So mallattoo xiyyaa kanarratti kilik gochuudhaan gara fuulduraatti deemnaa jechuudha. Amma two step verification keenya on godhachuudhaaf deemaa jirra. So amma asirratti maal isin gaafata? Emailii keessan recovery email isin gaafata jechuudha. Emailii keessan immoo emailii keessan sirriidha asirra guutan jechuudha. Emailiin bakki itti wal qunnamsiiftan asirratti. Ammaan booda akkaawuntiin keessan kan telegiraamaa yoo kan badu taate salphamatti deebistanii argachuu ni kan dandeessan emailii asirratti guutan kana jechuudha. Achirratti tokkoffaa koodiin achirratti isiniif ergama. Lammaffaa karaa emailii kanaatiin deebistanii kan argattanii. Sadaffaa immoo security akkaawuntii keessan kan telegiraamaa hedduu tokko cimaa ta'a. So kanaafiyyuu emailii asirratti dagachuu hin qabne ni guutan jechuudha. So emailii kan koo isa sirriidha asirratti guutee jira. Ergasii immoo mallattoo xiyyaa kanarratti kilik gochuudhaan gara fuulduraatti ni deema jechuudha. Akkaawuntii emailii keessan kan dagachuu hin qabne. Asirratti immoo verification koodii eessatti isiniif ergaa? Bilbila keessan irratti osoo hin taane emailii amma asirratti guutan irratti isiniif ergaa gara emailii kanaatti deeme jechuudha. So gara emailii kan kootti deemeetiin jira. So asirratti dhufee jira. Akkuma asirratti argartan telegram jedha. Telegram irraa your code jedha. Koodii kana koopii gootan jechuudha. Isa kana lakkoofsa asitti irratti argamu kana koopii gootanii ergasii immoo koopii erga gootanii yookaan immoo barreeffatanii erga qabatanii booda bakka kanatti deebitanii gara telegrama keessanii verification koodii keessan kan achirratti koopii gootan sana asirra paste gootanii galchitan. Yeroo kana password set isin jedha. Ergasii immoo return to setting isin jedha. Gara setting keessaniitti deebi'uu ni dandeessan. Passwordin keessan on akka ta'uuf jechuudha. So passwordin keenya on akka ta'uuf asirra dhuftan. So asirratti wantoota sadiitu argama. Akkuma asirratti argatan change password kan jedhu jira, disable password, change recovery email kan jedhu jira. Isaan kanneen jijjiiruu ni dandeessan asumarratti jechuudha. Yookaan immoo yookaan hin jijjiirre taatan of duuba deebi'uu dandeessan. So akkuma asirratti argatan two step verification on ta'ee jira. Emailiin keessan on godhattanii jirtanii emailii keessaniin akkaawuntii keessan wal qunnamsiiftanii jirtan. So ammaan booda namni kamiyyuu gara emailii akkaawuntii keessan telegiraamaatti seenuu hin danda'u salphamatti jechuudha. Inni sadaffaadha immoo kan asirratti agarsiisu wantoota lama asirratti isiniif ergeera. Two step verification on akkaataatiin godhachuu dandeessan emailii keessan akkamitti add godhachuu kan dandeessan. So ammaan booda akkaawuntiin keessan log out yoo kan taatu ta'e yookaan immoo passwordii keessa yoo dagatan salphamatti karaa emailii keessan kanaatiin isiniif erga jechuudha telegiraamni passwordii. Inni sadaffaadha immoo namni kamiyyuu gara akkaawuntii keessan telegiraamaatti akka seenne yoo barbaadan passcode lock jettu ni argamti. Isa irra kilik gochuudhaan yeroo hundayyuu appilikeeshina keessan kan telegiraamaa namni seenuu hin danda'u passcode kana malee jechuudha. Passcode kana isin akkuur gochuu ni dandeessan. So enable passcode kan jettu kanarra kilik gootanii asirratti passcode keessan dagachuu kan qabne digitii 4 ni guutan. Irra deebiidhaan ammas digitii 4 kana ni guutanii ergasii immoo inni kunis on isiniif ta'a jechuudha. Yeroo jijjiiruu barbaadanitti asirratti dhuftanii change passcode jechuudhaan namni yoo isin jala arge asumarratti passcode keessa erga seentanii booda jijjiirachuu dandeessanii. So asirratti akkuma asirratti argatan yeroo appilikeeshina keessan telegiraamaa keessaa baatan asirratti mallattoon qulfiidhaa isinii dhufti. Isheen kun banaa jirti amma akkuma asirratti argatan isin cuftanii keessaa baatan jechuudha. Asirratti kilik gootanii ergasii cuftanii keessaa baatan telegiraama keessan. Ammaan booda immoo gara telegiraama kan kootti ni seena yoo jedhu
Akkuma masarata argatan piinii kan koo nagaafachaa jira look ta'ee jira jechuudha. Namni kamiyyuu gara telegiraama kan kootti salphamatti seenuu hin danda'u jechuudha. Haala kanaan on godhachuu dandeessan passcode lookii keessanillee namni kamiyyuu passcode lookii kana qofa yoo beekeedha kan gara keessatti seenuu danda'u haala kanaan jechuudha. Akkuma masarata argatan telegiraam notificationii ammoo asirratti isiniif dhufee jira. Tokkoffaa emailii keessan wal qunnamsiisu, lammaffaa immoo passcode lookii keessa wal qunnamsiisu asirratti kan argisiisu jechuudha. Isa kana nama kamittuu argisiisuu hin qabdanii. Securityidhaan qabachuu qabdanii. Egaa viidiyoo keenya kanarraa keessatti salphamatti telegiraama keessan akkaataa ittiin secure godhachuu dandeessanii fi akkanumallee telegiraam akkaawuntiin keessan akka isin jalaan banne akkaataa ittiin gochuu dandeessan. Salphamatti telegiraam akkaawuntiin keessan emailii keessan yoo wal qunnamsiiftan salphamatti emailii keessan irratti emailii saniin seenuu dandeessan. Lammaffaa passwordin achirratti isiniif ergama digitii 6 kan ta'e jechuudha. Koodiin achirratti isiniif ergama salphamatti achirraa fudhatanii itti fayyadamuu dandeessan. Viidiyoon kan koo kanarraa kana fakkaata akka irra fayyadamtan abdiin qaba. Warroonni YouTube channelii kanaaf haaraa taatan subscribe, like, share gochuun hin irraanfatinaa. Yeroo biraa barnoota biraatiif wal argina. Hangasitti nagaa naa tura.